Harka fuuni ashamaa akkam jirtu daawwattoota Qubee TV oduu qubeeroo kanaa kan isinitti himu ani Leensaa Hordofaadha. Marii biyyaalessaa keessatti hirmaannaa qaama miidhamtootaa mirkaneessuuf hojjetamaa jira jedhame. Mariin biyyaalessaa lammiilee qaama miidhamtoota ta'an akkaataa hirmaachiseen akka gaggeeffamuuf hojjetamaa jiraachuu Komishinarri Olaanaa Komishinii Mana Maree Biyyaalessaa Piroofeesar Masfin Ariyaa himan. Komishiniin Marii Biyyaalessaa Itoophiyaa Federeeshinii Waldaa Qaama Miidhamtoota Itoophiyaa waliin ta'uun maree biyyaalessaa gaggeeffamu irratti hirmaannaa qaama miidhamtootaa akkaataa mirkaneessuun danda'amu irratti sanadiin waliigaltee mallatteeffame. Daayireektar Federeeshinii Waldaa Qaama Miidhamtoota Itoophiyaa Obbo Abbahinee Gujoo waraanaaf waldhabdeen lammiilee hedduu qaama miidhamoo waan taasisuuf nagaan akka bu'uu fi marii biyyaalessaa keessatti hirmaachuun gahee nurraa eegamu ba'achuu qabna jedhan. Itoophiyaa keessa lammiileen qaama miidhamoo ta'an miliyoona 20 ol ni argamu kan jedhan immoo Komishinara Olaanaa Komishinii Mana Maree Biyyaalessaa Itoophiyaa Piroofeesar Masfin Ariyaa maree biyyaalessaa gaggeeffamee jiru milkaa'aa taasisuuf hirmaachisummaan qaama hawaasaa hunda ni barbaachisaa jedhan. Qaama miidhamtoonni lammiilee kamuu caalaa miidhaa waraanaa fi dhibdee nagaan waan miidhamaniif hirmaannaa isaan maree biyyaalessaa keessatti qaban guddisuun ni barbaachisaa jedhan. Aadde Adaanech Abeebee hojii gumaacha babal'ina aartii maarshaaliif taasisaniif federeeshinoota idil addunyaarraa beekamtii argatan. Kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee aartiin maarshaalii akka babal'atuuf gumaacha taasisaniif federeeshinoota idil addunyaarraa beekamtiin kennameef. Kantiibaan Adaanech Abeebee gosa ispoortii maarshaal aartii babal'isuuf gaheen isaan ijaarsa bakka oolmaa dargaggootaa fi giddugala ispoortii keessatti ba'aniif beekamtii kana federeeshinoota kanneen irraa argatan. Hojii isaan hojjetaa jiraniifis federeeshinoonni kunneen akka tumsan beeksisan jechuun tajaajila oduu Itoophiyaatu gabaase. Godina Arsiitti saawwi tokko jabbiilee 3 dhalte dabalata qabna. Godina Arsii aanaa shanan kooluu ganda gaafiteetti saawwi tokko jabbiilee 3 wal faana dhaluun himame. Saawwi kun yeroo jalqabaaf waatilee lakkuu dhaluu ishee kan himan haati saawwa kanaa Aadde Ashaan marsa ammaa kana waatilee 3 wal faana dhaluu ishee himan. Waatileen dhalatanii fi saawwi dhaltiin sadarkaa fayyaa gaarii irra jiraachuu ishee odeeffannoon waajjira sabquunnamtii aanaa shanan kooluu irraa argame ni agarsiisa. Kan daawwachaa jirtan oduu qubeeti. Oduu maddeen alaarraa arganneen isinitti hima. Waraanni Sudaan mana dubartii karaa aadaatiin namoota wallaantu irratti haleellaa bane. Sableelamuu waan itti dabaltu qabdi. Waraanni Sudaan naannawaa magaalaa Omdurmaan bakka itti dubartiin karaa aadaatiin miseensota loltoota humna addaa miidhaman ittiin wallaantu irratti haleellaa raawwate. Waraanni erga jeneraalota waraana biyyattii lama dursaa humna addaa fi waraanni biyyattii jidduutti ergaa eegalee baatii 4 guutuuf kan jiru yoo ta'u, haleellaa guyyaa wixataa raawwatameen namoonni 10 ajjeefamuun gabaafame. Erga waraanichi biyyattiitti eegalee kaasee humna addaa buufataalee naannawaa manneen jireenyaa kan ta'an magaalota 3 Baahir, Kaartumii fi Omdurmaan keessaa waan seenaniif xiyyeeffannaa haleellaa qilleensaa waraanaa biyyattii ta'an. Haleellaan buufata waraanaa dhiyeenya buufata waraanaa Kararii Omdurmaan Ombaadaa 19 keessatti addabaabaayii dargaggoonni hedduun ho'aa fi itti da'oo barbaadan rukute. Haleellaa biraan immoo mana abbaa manaa nyaataa tokko rukutuun ilma isaa ajjeese. Akkasumas guyyaa kibxataatti gara mana namaa karaa aadaatiin nama wallaantuu xiyyeeffatee kan dhukaafame tokko ammoo osoo hin dhohin hafe jedhame. Manni dubartii karaa aadaatiin namoota fayyisti jedhamee fi kan miidhaan irraa hin qaqqabne tibba waraanaatti akka kiliiniikaatti tajaajilaa ture. Kunis sababii hospitaalonni harka 80 sababa waraanaatiin tajaajila kennuu dadhabaniifidha. Dubartiin karaa aadaatiin akka namoota wallaantuu himamte kunis caba lafee wallaanuun naannichatti kan beekamtu yoo ta'u, dhiyeenya kana ammoo loltoota humna addaa wallaanti jedhame. Namoonni karaa aadaatiin namoota wallaanan Sudaan keessatti beekamoo yoo ta'an, baay'eenis mallee akkasii wallaansa ammayyaa caalaa lafee cabe wallaanuu fi bu'aa qabeessa akka ta'e amanu. Akkasumas Ombaaddaan 19 miseensota garee sabaa Rigeezataatiif mana isaaniiti. Loltoonni Jeneraal Mohammad Hamdaan Dagaloon dursan humna addaa baay'ee isaanii miseensota saba Riziyaagaati. Yeroo baay'ees loltoonni humna addaa yoo achi keessaa fi naannawaa sana socho'an kan mul'atu yoo ta'u, namoonni 100 lakkaa'aman immoo sababii walitti bu'insa dhiyeenyaatiin naannicha baqatan. Guyyoota dilbataatti Omdurmaan keessa iddoo biraa kan Ombaaddaa 16 jedhamu irratti haleellaan qilleensaa raawwatame. Kanaanis obbolaawwan lamaa fi ollaan isaanii tokko ajjeefamaniiru jechuun dhaabbanni ollaa sanatti argamu hime jedhame. Pireezidaantii Ameerikaa duraanii Doonaald Tiraamp irratti himannaan dabalataa dhiyaachaa jira. Beekanii Taakkalaa akka taanutti qindeessiti.
Pirezidaantii Ameerikaa duraanii Doonaald Tiraamp irratti himannaan dabalataa dhiyaachaa jira. Pirezidaantii Ameerikaa duraanii Doonaald Tiraamp yakkoota osoo gara aangoo pirezidaantummaatti hin dhufin yeroo aangoo pirezidaantummaa irra turanii fi erga aangoo irraa bu'anii booda raawwatan jedhamaniin kan ka'e mana murtii federaalaatti galmee himannaa isaan irratti baname hordofaa jiru. Amma immoo sadarkaa kutaa biyyattiitti filannoo gidduu seenan himannaa jedhu irratti dhiyaate. Manni murtii guddichi kaawunti Faaltoon kan kutaa bulchiinsa Joorjiyaa wiixata dheengadda galgala pirezidaantii Ameerikaa duraanii Doonaald Tiraamp fi namoota 18 biroo irratti bu'aa filannoo pirezidaantummaa bara 2020 gaggeeffame garagalchuuf yaalan jechuun himannaa 41 irratti banuun ifoomse. Himannaa kanaanis Doonaald Tiraamp seera raakteerii Joorjiyaa isa Riikoo jedhamuun beekamu cabsuu, shira xaxuuf yaaluu, sobaa fi sobuu kan jedhan dabalatee yakkoota ciccimoo 13 himataman. Kanneen Doonaald Tiraamp waliin himannaa isaan irratti dhiyaate biroon hojjettoota masaaraa mootummaa Ameerikaa Waayit Haawusii kan yeroo Doonaald Tiraamp aangoo irra turanii keessumaa kanneen duula na filadhaa bara 2020 gaggeessaa turanii fi qondaaltota ministeera haqaa yeroo Doonaald Tiraamp aangoo irra turan keessatti argamu. Akkasumas kanneen namoota kana waliin shira xaxan jedhaman baay'inni isaanii 30 ta'an garuu immoo maqaan isaanii ammaaf hin ifoomsamiin himannaa kana keessatti akka argamanis beekame. Abbaan alangaa kaawunti Faaltan Faanii Wiiliis dhaddachoonni Doonaald Tiraamp himatamanii amma hordofaa jiran sadan Filooriidaa, Niiwuyoorkii fi Waashingiteenidha. Inni alanaa ammoo eessatti ta'a jedhamee gaafii gabaastota sabaa himaaleerraa dhiyaateef yommuu deebisan yeroon isaa hin murtoofne jechuun deebisan. Oduu ispoortiitiin koongireesiin atileetiksii addunyaa 54ffaan jalqabame. Dabalata qabna. Koongireesiin atileetiksii addunyaa 54ffaa Budaapest Hangaaritti har'a eegalame. Pirezidaantiin Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa gargaartuu Komishinara Daraartuu Tulluu, Pirezidaantiin itti aanaa dursa atileet Gazzahany Abarraa fi itti gaafatamaan waajjiraa obbo Yohaannis Ingidaa Itoophiyaa bakka bu'uun yaa'ii kanarratti hirmaachaa akka jiran federeeshinichi ibse. Koongireesiin atileetiksii addunyaa miseensota federeeshinii 214 of jalatti kan qabatedha jedhame. Neymar Awurooppaatti hedduu milkaa'eera amma immoo Saawuditti seenaa hojjechuun barbaada jedhe. Addisuu Muluu waan itti dabalu qaba. Bara 2017 kilaba Barcelona irraa paawundii miiliyoona 200 PSG kan seene taphataa collee lammii Biraazil Neymar amma immoo yuuroo miiliyoona 90 Al Hilaal seene. Taphataan umurii ganna 31 kun erga waliigaltee raawwatee booda yaada kenneen Awurooppaa keessatti hedduu milkaa'eera, yeroo gaariin dabarse garuu yeroo hundaa galabaa addunyaa ta'uun fedha, qormaataa fi carraa haaraa akkasumas bakka haaraaf of saaxiluun barbaada jedhe. Leenjisaan PSG Luis Enrique wayita garee taphattootaa bara taphaa kana waliin turu gurmeeffatu Neymar keessa hin turre. Tapha liigii tokkoffaa jalqaba sanbataa Laurent waliin taphatan keessatti hin hiriirre ture. Shaampiyoonaa Firenze PSG'n taphattoota collee ta'an keessattuu kilaba warra Speen maqaa Galacticos jedhamu ofiif kennan irraa gatii guddaa fiduun kan beekamu yoo ta'u, dhiyeenya kana taphattoonni kunneen kilabicha gadhiisanii dhumaniiru. Taphataa colleen addunyaa Lionel Messiin gannaa kana erga PSG gadhiisee kilabichi taphattoonni Galacticos deemuu isaaniitti hin gaabbine. Neymar gadhiisuunis adeemsa kilabichi warra Galactoo dhiisuuf taasisaa jiru kan cimsedha. Neymaris kilabicha keessaa bahe addunyaa haaraatti makamuu isaatti gammaduu ibse. Seenaa ispoortii haaraa galmeessuun barbaada. Yeroo kanatti Saawudii Piroo Liigiin taphattoota dandeettii qabaniin kan guutamedha. Amma bakki sirriin asii jedhe. Waa'ee liigii kanaa waan hedduu dhagayeera. Baradheeras taphattoota Biraazil hedduu waggootaaf Saawudii Piroo Liigii keessa taphatan hordofeen kana murteesse. Kanaafuu bakki kun anaaf bakka akkaan naaf ta'udha jedha taphataan kun. Taphataan sarara fuulduraa kun kilaba Firaansi PSG keessa osoo ture waggaatti yuuroo miiliyoona 25 argata. Al Hilaal immoo yuuroo miiliyoona 150 akka kaffaluuf barameera. Waggaa lamaaf kilaba Saawudiif kan mallatteesse Neymar mindaan inni Al Hilaalitti argatu kan Faransaayitti argatu dachaa 6 ta'a. Dura ta'an Al Hilaal Fahad bin Saad Neymar nama jabaa addunyaa fi jifataa eenyuyyuu dhabuu hin dandeenyedha jechuun sirna simannaa taphataa kanaa irratti jajan. Taphataan Biraazil kun PSG'f taphoota 173 taphate waancaa 13 waliin argateera. Taphataa akka Neymar gadhiisuun ni ulfaata. Yeroo inni jalqaba PSG seene miira ture yoomuu hin dagadhu. Waggoota 6 darban keessatti kilabii keenyaaf guddoo gumaachera jedhan pirezidaantiin PSG Naasir Al-Khaliif. Neymar erga taphataan dhimmi isaa akkaan falmisiisaa ture. Kiliyaan Impaappeen garicha waliin itti fufuuf leenjii waliin eegalee guyyaa lama booda PSG keessaa bahe. Al Hilaal taphataa collee addunyaa umurii waggaa 24 lammii Firaans ta'e Kiliyaan Impaappee fudhachuufis fedhii guddaa agarsiisee ture. Ji'a darbee keessa Al Hilaal taphataa kana fudhachuuf paawundii miiliyoona 259 erga dhiyeessee booda PSG'n kilabichi akka taphataa kana waliin dubbatu eeyyamee ture. Neymar gara Al Hilaal imaluun warri Saawudii kubbaa
kubbaa miilaan addunyaa irratti dorgomaa ta'uuf hagam kutatanii akka ka'an mul'isa. Saawudii Piroo Liigiin waggoota itti aanan addunyaa irratti kubbaa miilaan dorgomaa ta'uuf karoora guddaa qabaachuu isaas agarsiisa. Neymar dura taphattoonni ciccimoo kanneen akka Karim Benzema, N'Golo Kante, Jordan Henderson, Ruben Neves, Sadio Mane fi Roberto Firmino gara Saawudii imalaniiru. Taphataan collee addunyaa fi Portugal umurii waggaa 38 Cristiano Ronaldo amajjii darbe ture Manchester United irraa Al Nassr kan seene. Neymar gara Al Hilal imaluun garee taphattoota ciccimoo kanneen akka taphataa Chelsea irraa gara Simalee Khalido Koulibaly of keessaa qabutti makameera. Adoolessa darbe wayita taphataa Manchester City Riyad Mahrez Al Hilal galu leenjisaan City Pepe Guardiolaan humni maallaqaa Saawudii gabaa jijjiiraa jira jedhee ture. Ji'oota dura wayita Cristiano Ronaldoon deemu taphattoonni ciccimoon kun martii gara Saawudii deemanii taphatu jedhee kan yaade hin jiru jedhan Guardiolaan. Fuulduratti immoo kana caala kilaboonni kan beekuu qaban kanadha. Hagam akkasiin akka itti fufu hin beeku garuu akka itti fufu irraa barannaa jedhu leenjisaan kun. Hanga ammaatti kan daawwachaa turtan oduu qubeeti. Oduu waliin ana leensaa hordofaan ture. Qophiileen TV qubee kanneen biroon itti fufu. Isaan waliin turtii gaarii gaba kootiin nagaatti.